Oke, akkam jirtan barattoota keenya nagaa fayyaadha. Alhamdulillah. Barnoota keenya kan afaan Oromoo kutaa tokkoffaa qubee afaan Oromoo boqoo kan jedhu eegalla. Qubeen afaan Oromoo lakkoofsaan 26. Afaan Oromoo qubee 26 qaba jechuudha. Isaan kanneen eenyu fa'aa akka ta'an dubbisuu fi barreessuuf kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Okkee, kallattumaan gara qubee afaan Oromoo dubbisuutti seennaa. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kun qubee afaan Oromoo A irraa hamma Z'tti qubee 26 jechuudha. Isaan kanneen irra deddeebi'aatii dubbisaa, barreessaa. Qubeen afaan Oromoo isaan kana ala hin jiru waan ta'eef, wantoonni barreeffama ta'an kan jechoota ta'an hundi qubee kanarraa dhufan waan ta'eef, isa kana irra deddeebi'aatii dubbisaa, barreessaa isiniin jenna barattoota keenya. Amma kallattumaan gara qubee guddaa fi qubee xiqqaa afaan Oromoo adda baasuuf deemna. Afaan Oromoo qubee 26 keessaa qubeen 26 kan fakkaataa isaa qubee xiqqaa fi guddaa qaba jechuudha. Isaan kunniin qubee gurguddaadha. Qubee guddaa afaan Oromoo jennaan. Okay. Mee akkasuma qubee xiqqaa afaan Oromoo isaa ilaallu. Qubee guddaa fi xiqqaa afaan Oromoo. Qubee guddaa, isaan kunniin qubee guddaa afaan Oromoo jennaan. Qubee xiqqaa kan jennuun kunoo A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Isaan kunneen qubee xiqqaa afaan Oromoo jedhamanii yeroo barreeffama barreessinu irra baay'eetti kan fayyadamnu. Qubee jalqabaatiin alatti qubee xixiqqaa barreeffama keessa fayyadamnu waan ta'eef, qubee xiqqaan isa kamii, qubee guddaan isa kamii kan jedhu san adda baasuu qabna. Isaan kanneen dubbisaa, barreessaa, daftaraas bitadhaa, qalamaaf daftara qabadhaatii barreessaa. Waan barreessitan ammoo footoo kaasaatii WhatsAppiinis imoonis nu ergaa isin jenna barattoota keenya. Isaan kana sirriitti irra deddeebi'aatii dubbisaa, hubadhaa isin jenna. Barnoonni keenya kanarraan tana asumarratti raawwataa. Barnoonni itti aanu qubee dubbifamaa fi dubbachiiftuu adda baasuu kan jedhu waliin ilaalla. Har'aaf asumarratti dhaabnaa, galatoomaa isin jenna barattoota keenya.